Akkam jirtu hordoftoota tiyaatiif arras viidiyoo biraa qabadheessinii dhufeera. Warri haraataatan baganagaan dhuftan sabskiraayibii gochuudha. Gara maatii keenyaa dabalamaa isiniin jedha. Har'a kan isinii fidee dhufe vaayirasicha samoona kana addunyaa mara sodaachise kana wantoota of eeggannoodhaaf maal maal akka nyaatu qabnuu fi maal akka gochuun qabnu isinii wajjin haasa'uuf dhufeera. Hanga viidiyoo dhumaan afaana turaa isiniin jedha. Vaayirasichi akkuma beektanitti iddoo hundattuu tamsa'aa jira. Kanaafuu of eeggannoo guddaa gochuu qabna. Vaayirasichi harka namaa irratti kan turu 10 fi kanaafuu 10 keessatti fuula keenya tuquun qabaannu, keessattuu ija keenya, funyaan keenya akkasumas afaan keenya keessa yeroo baay'ee nuun tuttuqna jechuudha. Kan wantoota kanneen gochuu hin qabnu jechuudha. Harka keenya 10 ta'e haguma dandeettan daftanii osoo dhiqattanii bareedaadha. Sanarraan immoo sanitaayizarii garaagaraa ni jiru. Isaan fayyadamuudhaan yeroo hunda tuttuqqii harka namaarraa yookaan nu beektanii akka nu aadaa keenyaatitti harka wal fuunaa, nagaa wal gaafannaa. Immootu nama osoo cabbaxu jetteen immootu namni uffachuu danda'a. Sanaafuu sanitaayizarii boorsaa keessa kaa'attanii diqshoolee waan jirtuuf yeroo hunda isa fayyadamuu ni dandeessu. Mee amma maal akka immuunii siistamii keenna nuuf guddisu maal akka nyaatu qabnu wajjin haa ilaallu. 1ffaa kaarotiidha. Kaarotii haala salaaxaatiin yoo nyaatame vaayitaamiin C isaa olaanaadha. Yoo bilchaates hanga dura nuuf kennu faayidaa isaa waan gadi bu'uuf dheedhii isaa osoo nyaanne filatamaadha. Of keessatti vaayitaamiin A qaba. Kan biraan immoo timaatimiidha. Timaatimiin of keessatti potaasiyeem, kaalsiyeem, vaayitaamiin C qaba. Wantoota kanneen jechuudha nyaata dura erga dura nyaannu sanirra baay'isnee nyaachuu qabaanna jechuudha. Akka immuunii siistamiin keenya guddaa ta'e dhibee san ofirraa dandamachuu dandeenyutti jechuudha. Kan biraa ammoo burtukaana. Burtukaana hundi keessanuu akka beektanitti vaayitaamiin C guddaa qaba. Akkasumas potaasiyeemii qaba. Burtukaana baay'ee fayyadamuu qabna jechuudha. Qaamni keenya vaayitaamiin C, vaayitaamiin A kanneen vaayitaaminoota garaagaraa yookaan kan fudhannee kan ta'e akkuma salphaatti hubamuu dandeenya jechuudha. Irraas dandamachuu baatuu dandeenya. Kanaafuu wantoota kanneen sirriitti nyaachuu qabna jechuudha kan duraa caala. Kan biraa immoo muuziidha. Muuziin vaayitaamiin C, potaasiyeem, faayibar, vaayitaamiin B6 of keessaa qaba. Kan biraa immoo bishaan sirriitti dhuguu qabaanna. Bishaan dhuguun qofa dhibee san ofirraa fayyisu jechuu miti. Garuu bishaan baay'ee dhuguu qabaanna. Kan biraa immoo appiliidha. Appiliin vaayitaamiin B6 of keessaa qaba. Shunkurtii diimaa jechuudha. Akkasumas shunkurtii adii keessattuu baay'ee tokko bareedaadha. Isas fayyadamuu dandeenya. Dheedhii isaa nyaachuu dandeenya. Akkasumas nyaata nyaannu keessatti maknee nyaatuu dandeenya. Kan biraa ammoo baay'ee barbaachisaa loomiidha. Loomiinis vaayitaamiin C guddaa of keessaa qaba. Kanaafuu loomii bishaan diqqoo ho'e keessatti goone akkasitti fayyadamuu qabaannaa jechuudha. Baakteeriyaa garaagaraa waan ajjeesuuf loomiin bareeda akkasitti fayyadamuu qabaannaa. Biraa ammoo goommanoota garaagaraa akka goommana adiis ta'e akka spinaach haala juusiitiin fayyadamuu ni dandeenya. Akkasumas dheedhii isaa haala salaaxaatiin nyaachuu ni dandeenya. Vaayitaamiin A of keessaa qaba. Wantoota akkanaa kanneen baay'isnee nyaachuu qabaanna jechuudha. Isa kanneen fayyadamnee qofti dhibee nun qabu jechuu miti. Garuu immuunii siistamii kenna ol guddifachuu qabaanna jechuudha. Akka dandamannuuf jechuudha. Kan biraa immoo tuquqqii harkaarraa dhiisuu. Akkasumas vaayirasichi wantoota akka sibiilaa kanneen irra dandeettiin turuun isaa olaanaadha jedhanii wantoota akka sibiilaa kanneen irraa keessattuu baasiifaa kanneen kan qabatan kanneen yoo jiraate isaarraa kan kasisanirraa of eeggachuudha. Kan biraa immoo rabbiin waa eegu jennaa kanarraa xumurirraa wanta hambise yookiin wanta itti dabalamu yoo jiraate koomeentii jalatti naaf beeksisaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemnutti nagaatti.